Ashama akkam jirtu hordoftoota kiyyaan jira gara tarabbii isinillee baga jiraattanii hedduu isin yaadamee akkamii jirtanii ani jira warri koominti jalatti na gaafattanillee hin jira isinillee baga naa jiraattanillee baay'ee isin jaalladha dhugaa rabbii. Namoonni seenaa kiyya reefu bartan keessaafuu namoonni reefu fa'aa jirtan yuutuubii kiyya gaduma deemaa seenaan kiyya maal akka ta'e gajjilma gadi sokkaa ilaala. Ilmi namaa kun gaafa gammadee kolfee haasa'u ilkaaniin gammadullee keessa isaa rabbumatu beeka ilmi namaa kamuu namni wal beeku hin jiru. Icciitii isaa keessa garaa isaa abbuma isaatu beeka. Garuu ilkaan walii fi bifa walii beekna malee seenaa walii badaa hin beeknu. Aga tokko gaduma yuutuubii keenya yoo deemtan maal akka dabarsaa ture ni agartanii. Gara seenaa ofiitti osoo hin darbiin dura namoonni naannoo riyaadiin jirtan namoonni naannoo riyaadii jirtanii nama amanamaa taatanii mucayyoo tokkotu jira. Mucayyoon sun nu bira haa teessu haga yeroo muraasaa fi namoonni jettan mee koomentii jalatti naa barreessa. Mucayyoo tokkotu rakkatee jira. Rakkoo keessaa furaa obboleettii keessanii intala Oromoo akkuma keessa dalagachuu biyyaa baate garuu carraan ishee dide wayii tokkotu jira. Natti himaa namoonni naannoo riyaadii keessa jirtanii lookshinillee bakka isheetti isinitti himaa. Simbira ufuu barbaadde jechuudha nama amanamaa. Barbaadna mucayyoo reefu biyyaa baatee beektu reefti akka carraa ta'e naannoo baatii 3 fixee bakki ta'uu fi didee namitti waliin wal lollinaan jettee kanaafuu namoonni nu bira haa teessu amma hojii argannutti namoonni jettanii as jalatti naaf barreessaa asumaan gara seenaatti isin dabarsaa viidiyoo yoo tole laayikii gochuun dagatina. Seenaa obboleettii keenya ani biyya namaa waggaa 8 taa'ee gara biyyaa eeyyamaan galee ji'a 2 qofaa yookaas baatii 2 qofaa biyya keessa taa'ee deebi'ee dhufee ammas waggaa hamma kanaa jechuu baadhus biyyuma arabaa keessaa dalagachuu jira. Haa ta'u malee ani hojjedhee waggaa 8 gurbaa naannooma biyya keenyaa maqaasaa dha'uun barbaanne sababiinsaa innis obboleettiinsaas miidiyaa kanarraa beekamtii waan qabaniif yoo har'a haqqii koof jedhee maqaa isaanii miidiyaa irratti baase isaan garuu nama haqqii beeku miti inumaa nama lubbuu namaa sodaatu miti waan ta'eef maqaa isaanii asirrattis dubbachuu hin barbaadu garuu seenaa kiyya qofaa himachuu waan hin barbaaduuf haa ta'u malee gurbaa kana akkuma nama tokkootti maatiin koo itti na kennee nikaa godhannee sargii ajaa'ibaa godhannee ergi wal fuudhee biyya arabaa deemee waggaa 8 booda abbaan manaa koo ani hojii gaarii hojjedhee mana ajaa'ibaa ijaaree si eegeera jechuun yeroo ani gara biyyaa galu manuma ajaa'ibaa hanuma koo fakkeessee kireessee magaalaa Finfinnee keessaa bakka ajaa'ibaa firris namnis arguu hin dandeenye achi nageessee kuni mana keeti jechuun yeroo natti himu maatiin koo ufanii mana koo haa baran yoon jedhu rakkoon qabu waami jechuun maatiin koos ufanii maalummaa mana koos dafqa koo waggaa meeqaas yeroo ufanii ilaalan baay'ee gammadanii obboleettiinsaas akkuma masiniin jedhe miidiyaa kanarraa iyyaa waan ooltuuf beekamtiis haga tokko waan qabduuf garuu ilmi namaa kamuu miidiyaa kanarraa beekamtii kan argatu yookaa qullaa deemee yookaa baalagee odeessi malee namni kabajaan odeessu yookaas namni kabajamu beekamtii waan hin arganneef isheenis isaan keessaa tokko waan taateef yeroo baay'ee obboleessa koo wajjin hin jiraadha jechuun abbaa manaa koo jechuu kooti isuma waliin jiraatti inni mana ajaa'ibaa ijaareeraa mana akkasii ijaarera jechuun isheenis obboleeshuma ishee wajjin na goyoomsaa yookaas na ashoofaa waan ani hin beekneen mana namaa mana ajaa'ibaa inumaa nama biyya arabaa miti namni Ameerikaa jiraatuyyuu mana kana akkamitti akka ijaaru rabbiin haa beekuuti mana ajaa'ibaa anillee baay'ee itti gammadee maatiin koos baay'ee gammadanii haa ta'u malee ani keessa jiraadhee naannoo ji'a 2 yookaas baatii 2 iyyuu osoo hin taa'in eeyyamaa waan hin dhufeef gara biyya arabaatti imala koo yeroo hin taasisu innis deebisee manni keessiif ta'e jechuun yeroo natti himu anis baay'ee gammadee eeyyen mana akkanaa hin argamuyyuu jechuun yeroo isatti himu abbaan manaa koos eeyyeen ani nama qarshii keenyaatu yookaas baalagee osoo hin taane an nama akkasiiti jechuun dhugaa dubbachuuf inumaa maatii koollee kan duraan waliin haasa'u maatii koos dagadhee hunduma firas dagadhee isarratti of gatee ammas qarshii naannoo waggaa 6 yeroo ta'u qarshii kiyya hundaa ergitti ergee waggaa 6 ergin xumuree booda amma garuu waggaa meeqa keessa akkan jiru isinitti himu dura waggaa 8 siniin je'eera amma garuu waggaa 6
waliigalasaa qarshii hamma kanaa ergi isarra naqee booda qarshii waggaa 8 miti waggaa 6 miti ji'a 8 ji'a 6 osoo nama laattanii hagam akka isin gubu isinuu beektu waan ta'eef haa ta'u malee ergan waggaa 6 irratti ergee booda innis guyyaa tokko obboleettii isaa waliin taa'ee ati maal yeroo hundaa daawwaltaa akka tiktookii hojjennu hin beektuu jedhee yeroo natti eekamu anis obboleettii isaatiin maaliif natti eekamaa duroo akkas miti abbaan manaa koo maal ta'e yeroo jedhu eeyyeen bara kana keessa baay'ee eekamaa maal akka inni ta'e hin beeku yeroo isheen jettu anis dhugaa dubbachuuf dhugumatti natti aare moo maali hamma kan argin godhee dhugaa dubbachuuf waan hin balleesse maali mana ijaaree ka'ee suuqii ajaa'ibaa yookaas hoteela haga mana nyaataa hamma kanaa ergan godhee booda maaliif na jibbaa yookaas maaliif na hifataa jedhee yeroo isheetti himu isheenis maarree obboleessa kootti yeroo hundaa daawwaliin torbeetti takkaa yoo sii daawwale si gahaa jechuun yeroo natti himtu anis baay'ee aaree maatii koo duraan waliin haasa'uu dhiiseeru itti daawwalee maal ta'ee innoon jijjiiramee yeroo isaaniitiin jedhu isaanis maal beekna ree situ isa waliin bahee jireenya keenya keessaa bahaa kan nuun ji'oosii garuu manni keessan mana ajaa'ibaatii baay'ee siif gammanne nutis inni nama kabajaa qabu waan ta'eef nuti baadiyyaa jirraa inni garuu magaalaa Finfinnee waan jiruuf maal beekna ree maal akka inni rakkatee jedhanii yeroo natti himan anis rakkoo maaltu jira jedhee guyyaa tokko erga yeroo itti daawwalu guyyaa naannoo sa'aatii 7 inni misa nyaachaa jira maraatti moo ani natti hin daawwaliin yeroo hundaa siin hin jenne moo yeroo naan jedhu ammas obsee osuma akkas jennu naannoo ji'a tokko yookaas baatii tokko baatii 2 erga lakkoofsisnee booda guyyaa tokko naaf daawwalee har'aa booda silkii koorratti akkan daawwallee ani hojii qabaa biiziidha yeroo naan jedhu anumatu akka itti biizii taatuuf mana hoteelaa yookaas mana nyaataa guddichaa magaalaa Finfinnee keessatti sii bane waan ta'eef maaliif akkas na jibbitaa jireenyi karuma koosii dhufee rabbi nuuf milkeessullee natu dafqee fide miti moo jedhee yeroo isa gaafu innis maal naaf dafqiteetta dafqa kee isa kamii maal naaf gooteetta jechuun na arrabsee yeroo suma bilookkii yeroo na godhu anis boohee maraadhee gara biyyaa galuuf maadaamii koo tikeettii naakuti jedhee yeroo itti himu isheenis maal rakkatte yeroo jettu anis biyya keenya namatu du'ee yookaas namatu laafee mana yaalaa jira nama sana garuu deemee arguu qabaa jedhee yeroo itti himu madaamiin koos tikeettii naakuttee gara biyya kiyyaa galee yeroo ani bakka duraa mana sana keessaa bahee deemu nama biraatu achi keessa jiraachaa jira haa ta'u malee manni kun kan eenyuti jedhee yeroo gaafu keenya kaa jechuun mucayyoon sun biyya arabaa turte mana sana garuu ijaartee akka kireessites yeroo natti himtu anis bakka abbaan manaa koo jiru qoradhee bakka inni jiru deemee yeroo baru innis akka magaalaa bishooftuu jiraatu namoonni yeroo natti himan anis deemee bakka inni jirutti isa qabsiisa jedhee yeroo yaalus inni abbaa ijoollee lamaa ta'ee hojii ofii oofachuu jira maal gootaa maal keetii jedhanii yeroo na gaafatan anis dhugumatti abbaan manaa koo akkamitti kana narratti godhaa haa ta'u malee obboleettiin isaa waan baay'ee haasa'aa turte akkamitti waan kun ta'uu danda'a jechuun anis shakkee haa ta'u malee yeroo mana sana dhaqu manni isaan keessa jiraatan kuta lamayyuu hin taatu haa ta'u malee haati manaa isaa noorii maal barbaadda naan jettu anis nama halagaa fakkaadhee nama akkasii manni isaa kanaahi ati maal isaatii jedhee yeroo gaafu isheenis biyya ormaa turtee garuu qarshii irratti ergaa turtee mana kuta lamitee kana ijaaree fi qarshii bakka aqatee yeroo wallaalu haa ta'u malee amma akka haadha ijoollee lamaa taatee akka jirtu yeroo natti himtu anis eeyyeen haadha manaa isaan ture akkasitti qarshii takkaa waggaa 8tti ergee manni kun keetii jedhee na goyoomsee anis biyya arabaatti deebi'ee ammas qarshii waggaa 6 itti ergee haa ta'u malee walumaa gala naannoo qarshii waggaa 14 bakka inni aqate beekuu baadhus manni ani dura itti dhufe mana kooti jedhee innis manni keetii kana naan jedhee anis as deemee achi deemee
maalummaa mana sanaas waan hin gaafanneef biyya ormaatti dafee deebi'uu bichaa malee jireenyi koo maal akka ta'e eenyuun akka hin gaafanne yeroon isheetti himu isheenis akkasumatti shaawwadameen isa waliin jiraachaa ture. Amma garuu aniif inni abbaa ijoollee lama waan taaneef bakka deemu dhabee rakkachaa jira yeroo jettu bara ishee fuudhee fi yeroo akkam akka ishee fuudhes yeroo natti himtu anis bara akkas akkasii na fuudhee jedhee yeroon taa'ee boohu isheenis baay'ee gadditee osuma nuti kanaan jirru innis dhufee baay'ee rifatee maal barbaachaas uftee maal keetii jireenya diiguu uftee moo jedhee yeroo inni odeessu isheen tunis maal keetii yeroo jettu haa ta'u malee haati manaansaa maal keetii jetteen gaafateenii haadha manaa kee yeroo duriitii akkamittiin wallaaltee qarshii waggaa 4 nyaattee mana sobdee kireessitee manni kun keetii jettee ashoofaan turreeyyi jettee yeroo gaafattu innis ati jireenya koo diiguu ufte jechuun albee yookaas ulee haga namni tokko rukutamee achii ka'uu hin dandeenye harka tokkoon albee harka tokkoon immoo ulee qabatee yeroo nafaana fiigu anis dubbiin lubbuutti waan ta'eef mana sana keessaa bahee fiigee lubbuu koo baafadhee naannoo magaaluma sana keessaa mana kireeffadhee okadhee osoon taa'aa jiru xoqqomaatiin namni natti fidee haa ta'u malee innis ani isheen jaaladhu ifa manaaf godhee maaloo walitti deebinaa qarshii kee duraan itti haasa'aa ture ijoollee duuriyyootuma waliin osoo qumaarii haasofnu yookaas mana hoteela adda addaa bulluu akkana godhe malee homaa rakkoo miti jedheeroo ni na gaafatu ani duraan qarshii waggaa jaan mana nyaataa guddaa hinumaayyuu mana hoteelaa hangachisiisu ijaarinaan jettee mana namaa faana dhargaa turte mana jireenyaas waggaa 8 mana keetii jechuun na goyoomsaa turte kanaa booddee maannatti araaramtaa jedhee yeroon poolisii isatti waamu innis poolisii jalaa baqatee haga lubbuun isaa baatutti yeroo fiigee deemu anis baay'ee tokko gaddee inumaa ija isaa arguu waan hin barbaanneef garuu baay'ee waan isa jaaladhuuf osoo itti deebi'ee inuma jaaladha garuu maatiin koo yoo isatti deebi'u miti naannoo isaa yoo jiraadhe akka na ajjeesa waan natti himaniif anis lubbuun namaan badiin jedhee obboleessi koo isa ajjeesee mana hidhaa seena yoo jedhu anis obboleessa koo sossobee gara biyya arabaatti imala koo taasisuuf qarshii waggaa hamma kanaa hojjedhee yeroo of harkaa dhabu magaalaa Finfinneetti deebi'ee mana kireeffadhee hojii hojjetachuu jalqabee haa ta'u malee biyya arabaa piroosesii ittiin xumuradhu waa hin dhabeef osuma rakkadhu namni wayii miidiyuma kanarraa magaalaa Finfinnee keessa kan jiru obboleessi isaa Ameerikaa kan jiraatu rakkataa kan gargaaru anis itti naaf hime maaloo qarshii 20,000 naa gargaaru biyya arabaan deemaa yeroon isaatiin jedhu innis obboleessa isaatti himee intaloon akkasii tokko ni jirti kootu ishees achi biyya kanaa fuudhii biyya arabaa geessi qarshii kennii fi jedhee yeroo obboleessa isaa gaafatu anis haa ta'u malee dhugaa jedheef osoo hin taane maaltu na yaadataa mana ijoollee dhiiraattis yeroon galu mana sanan jaaladhu waan ta'eef ammas bakka hojjedhu sanaas deemee gurbaan Ameerikaa jiraatu eessaan na jaalatee qarshii naaf kennaa eessatti na beeka jedheen ammas magaalaa Finfinnee keessaa hordoffiin abbaa manaa koo waan natti cimeef deemee magaalaa Adaamaa seenee namootuma hojii adda addaa namnis nan beeku waan ta'eef qoshaashaa adda addaa guuraa hojii kan jedhame tokkollee osoo hin tuffatiin piroosesii koo hundaa xumuradhee gara biyya arabaa Kuweet namoonni afaan beektan deemuu dandeessu waan jedhamaniif anis afaan beeka waan ta'eef viidiyoo nama waraabanii waan nama fudhatanis anis gara Kuweetii deemee amma waggaa amma kanaa jiraadhe isiniin jechuu baadhus waggaa hedduu waan hin tureef qarshii guddaa waan hin qabuuf galata rabbii manni ani jirullee kennaa fakkeessanii yookaas waama xiqqoo yoon hojjedhu ati nama gaariidha jechuun qarshii irratti qarshii naaf kennanii damoosni kiyyayyuu duraan guddaa waan ta'eef irrattiyyuu naaf daddabalanii dhugaa dubbachuuf waggaa 14 duraa caalaa qixxee waggaa 14 yoo osoo hin taa'in haadha qabeenyaa haadha makiinaa haadha mana guddaa magaalaa Finfinnee keessatti ijaaradhee makiinaas bitee namatti kennee haa ta'u malee nama takkattillee heerumuu waan hin barbaanneef abbaan manaa koo ammallee haadha manaa isaa duraa waliin jiraa fi hin dhiisaa hin beeku yeroo hundaa lakkoofsa koo namarraa fudhatee
ani si malee jiraachuu hin danda'u, baay'ee si jaaladha, natti deebitu malee yoo deebi'uu baatte biyya kana keessatti heerumtee jiraachuu hin dandeessu jechuun jireenya natti hadheessu yeroo eegalu. Anis eega lubbuu koo biyya sana keessatti abuu koo mannaa jedheen maatii kootti himee qabeenya koo hundaa akka isaan naa eegan manas seeraan akka isaan naaf kireessan mana sana guyyaa bitee isarratti waan hin jiileef dhugaa dubbachuuf eeyyama fudheen ofuma koo galee mana koo maqaa kootti bitadhe waan hin deebi'eef garuu maatiin koo akka naaf kireessan itti himee waan hin dhufeef innis naannoo mana koo baruuf baay'ee waan rakkatuuf anis maatii keenyattis ta'e namoota nu beekaniif hin kireessinaa inumaa nama na beekutti mana koo akka hin kireessine jedhee ani amma nama biyya guddaa biyya sana jedhee dubbachuu hin barbaanne qarshiis akka ajaa'ibaatti kan qabu amalas kan qabu kan ta'e na fuudhuuf na barbaadaa kan jiru akka malees kan na jaalatu durumaanuu naannoo mana keenyaa waan ta'eef biyya sana qabeenya kee dhiisii maatii keef kennii biyya ani jiru koottu jechuun amma na kadhachaa waan jiruuf amma yaada keessa waan hin barbaaduuf seenaa koorraa xiqqoos barattu jedhee yaada abbaan manaa maal akka ta'ee fi jecha abbaa manaa fi jecha obboleettii isaa geessanii warri deemtanis asumaan xiqqoo irraa barattu jedhee isinii qoode haa ta'u malee yaada keessan barbaada amma abbaan manaa koo biyya yoo natti deebi'uu baatte jireenya nagaan jiraattu jechuun waan na doorsisuuf maatiin koo garuu mana kee magaalaa Finfinnee keessa jiru gurgurii Diree Dawaatii mana bitadhu achitti jireenya kee uummadhu malee nama biyya fagoo jiru inumaa nama Itoophiyaa keessa hin jiraanne akka ati heerumtu nuti hin barbaannu biyya keetti akka deebitu barbaanna jechuun na kadhachaa waan jiraniif gurbaan magaala biyya biraa jiraatu suni akkan achi deemee nikaas naaf godhee seera qabeessaan na fuudhu waan barbaaduuf isin amma yaanni keessan maalii gara gurbaa sanaa deemii gaa'ila dhaabbadhu jettumoo inumaa qabeenya kee waggaa hamma kanaa biyyaa qabdu gurgurii Diree Dawaatii lafa bitadhu jettumoo yookaas mana jireenyaa achuma godhu jettumoo yookaan abbaa manaa kee yeroo jalqabaa itti deebi'ee duraanuu situ badii qabanaan jettumoo murtii keessan eeggachuuf ani qophii waan ta'eef inumaa akka carraa ta'ee yuutuubii kana viidiyoo ijoollee seenaa himatan natti dhufee jennaan anis maafin himadhu jedhee duraan miidiyaa gurguddaa barbaadaa waan hin tureef ammas yoo rabbi na gargaare miidiyaa guddaa irratti bahee seenaa kiyya qooddachuu waan hin barbaaduuf garuu ammasitti ijoolleen anis akkuma keessan biyya arabaa waan hin jiruuf tarii bakka hin balleessitti badiin kee kanaa abbaa manaa kee duraan dhiiftee maaliif biyya arabaatti deebitee inumaa qabeenya kee ka duraa akkamitti osoo addan baafatiin deebitee jettumoo badii koos na gorsaa eessatti akkan gaa'ila ijaarachuu qabuu fi jireenya koo eessa akkan gochuu qabu hadaraa keessan maaloo rabbiif jecha isin gaafadhaa ani joon jahee waan hin jiruuf qabeenya qabaadhellee waan tokko naaf gochaa hin jiru ani har'a garuma namni goritti goruu malee waan tokko waan hin beekneef hadaraa isiniin jedhaa yaada keessan akka isin naaf qooddan isin gaafadhaa jetti obboleettiin keenya seenaa obboleettii keenya kanaa isinii dubbisee ka'aa yaada ishee maal akka isheen jette dhageessanii jirtanii asirratti anillee waa jechuu barbaada. Namoonni gaafa biyya arabaa teessanii abbaan manaa koo mana ijaare jettanii manni sun fakkeenyaaf maatiin kee argaa hin jiranii biyya fagoo fakkeenyaaf maatiin kee baadiyyaa jiranii inni immoo magaala keessatti ijaaraa jira yoo ta'e wanti akkasii baay'ee rakkoo waan ta'eef osoo addan baafatiin biyya arabaatti hin deebi'ina akkuma mucittiin kun shaawwadamte isheen amma abbaa manaa kootu mana ijaare jettee agtee keessa teessee deebitee uftee manuma isheeti seete isheenii garuu manni sun mana inni kireessee fidha malee sobee mana guddaa mana gibbii qabuu fi mana sirriitti ijaarame manuma jireenyaa kan ta'e kireeffate jechuudha inni kanaafuu isin immoo waan akkasirra sirriitti barachuu qabdanii abbaa manaa kootii obboleettii isaatii ani ishee amanaa ani maatii isaa amanaa akkas jettanii qarshii keessa warri ergitanii kaatanii biyya galtanii immoo eeyyamaan biyya galtanii qabeenya keessan osoo hin bariin warri gara biyya arabaatti deebitan kanarraa barumsa fudhattu jechuudha. Maaliif viidiyoon nama tokko seenaan nama tokko nama barsiisa waan ta'eef akkuma mana keessan ijaarattan manni sun
sun eenyu akka ta'e akkamitti akka bitame eenyurraa akka bitame maqaa eenyuutiin akka jiru waraqaan sun eenyurraa akka jiru kaartaan sun immoo maal akka ta'e waan hundaa osoo hin bariin gara biyya arabaatti hin deebiina. Sababiin isaa biyya arabaa taa'uun kee biyyatti jireenya tokko jijjiiradhaa mana gaarii tokko ijaaradhee jireenya gaarii tokko gaafa galee itti jiraadhaadha malee ati har'a qarshii biyya arabaa kana hojjette fudhattee hin duutu. Ati gaafa duute uffatuma tokkitee fudhattee duuta. Kanaafuu gaafa biyya galtan ariifattanii abbaa manaa waan ta'eef waan raawwattanii gara biyya arabaatti deebi'uu hin fiigina. Qabeenya keessan wanta hundaa ilaallattanii maal akka ta'e eenyu akka jiru osoo hin bariin namoonni deebitan mucittiin kun barumsa guddaa isiniif taati jedhee yaada. Ani akka yaada kootti obboleettii keenya qabeenya kee ka biyyaa seenaa qabaa akkaataa kamiin akka ijaarte hin beektaa. Yeroo duraa waggaa 14 nyaatamte achi booddee immoo rabbi si gargaaree ijaarattee qabeenya kee sana dachaan deeffattee qabeenya sana akka ati gattu hin barbaadu. Ani akka yaada kootti beeki maatii kee filaattee immoo biyya namaatti deemtee heerumuu ani hin barbaadu. Tarii yoo fakkeenyaaf nama sana walii yoo walii galte qabeenya kee biyyaa gurgurattee bakkuma ta'e wayii tokkootiitti mana wayii bitattee kiraayii malaattee yoo isa walii galtee nama wal beektu nama gaa'ilaaf sii ta'u yoo ta'e deebitee biyya inni jiru deemte yoo heerumsa rakkoo hin qabu. Garuu immoo akkasumatti qabeenya kiyya maatiif gata ka jettu kun rakkoo guddaadha. Abbaa manaa koo jalqabaatti hin deebi'amu akkaman godhaa ka jetteef abadan isatti hin deebi'ini. Sababiin isaa takka qarshii waggaa amma kanaa si nyaate lammaffaa manni hankeetti jedhee mana kiraayii sitti kireessee sadaffaa immoo abbaa ijoollee lamaa ta'ee jira. Faayidaa akkasiif hin qabu jechuudha. Tarii asirratti ifa manaaf godha. Abbaa manaaf haadha manaa adda baasuudha akkanaan hin jenne. Sababiin isaa kun abbaa manaa hin jedhamu. Dubartii lamaan biyya arabaatti janaa ishee sanallee haadha manaa isheen kunillee haadha manaa kun abbaa manaa hin jedhamu waan ta'eef an akka yaada kiyyaatti itti deebi'uu miti silkii masaa bitaaf mirgaan osoo ofirraa bilookii goote baay'ee gaariidha. Namoonni waan akkasitti jirtan of qusadhaa maal akka taatanii fi biyya namaa kana keessatti maal akka hojjechaa jirtan abbaan manaa keessan maal akka ta'e qarshiin keessan eessa akka aqu hin dagatinaa. Viidiyoo isinitti tole laayikii godhaa.